Ishii barnoota keenya kan guyyaa jalqabaatiin waa'ee CapCut yookaan ammoo fuula CapCut interfeesii CapCut maal fakkaata kan jedhu walumaan kan laallu ta'a. Kana irratti CapCut keenya yeroo bannu fuulli jalqabaa fuula kana fakkaatu nuuf fida jechuudha. Kana keessatti bakki viidiyoo keenya itti kaa'annu bakka project jedhu kanatti viidiyoowwan pirojektiiwwan jalqabnee kaa'annu bakka kanatti argaman jechuudha. Itti aansuudhaan immoo as keessatti bakka all tools jedhu kana immoo yeroo tuqnu wantoota baay'ee nuuf fida jechuudha. Wantoota editingiidhaaf nu barbaachisan wantoota kanneen nuuf fida jechuudha. Gara duubaa yoo deebinu viidiyoo tokko taayimlaayinii keenya irratti aad gochuuf yookaan immoo viidiyoo tokko galchuuf niw viidiyoo kan jedhu san gubbarraan isa san takkatti yeroo tuqnu viidiyoowwan gaalaarii keenya keessa jiran hundumaa bifa amma argitan kanaan nuuf fida jechuudha. Bifa amma argitan kanaan nuuf fida. Sanniin keessaa viidiyoo barbaadnu tokko irratti tuqneetiin jalarraan aad jettu tana jalarraan aad jettu tana tuqneetiin isiisaniin aad kan jedhu san tuqneetiin akkanatti taayimlaayinii keenya irratti akkanatti aad godhannaa yookaan ammoo taayimlaayinii keenya irratti galfannaa jechuudha. Viidiyoo keenya kan jalqabaatiin taayimlaayin jechuun maal jechuudha kan jedhu yoo jalqabnu taayimlaayin kan jennu viidiyoo keenya bakka irra galfannu yookaan ammoo viidiyoon keenya eega aad goone gaalaarii keenya keessaa baasneetiin taayimlaayinii irra kan kennu yookaan bakki amma argitan kun taayimlaayin jechuudhaan kan waamnudha jechuudha. Itti aanseetiin ammoo jalarraan wantoota argitantu jira. Jala kanaan wantoota argarutu jira. Sanniin takka takkaan kan laallu ta'a jechuudha. Jalqaba irratti edit viidiyoo kan jedhu jira. Audio kan jedhu irraa yoo jalqabnu audio yeroo tuqnu CapCut keenya keessatti sagalee barbaadnu tokko galchuuf kan nu gargaarudha jechuudha audioon. Inni lammaffaa immoo teekstiidha. Teekstiin immoo viidiyoo keenya irratti barreeffama garaagaraa barreessineetiin waan barbaadnu tokko barreessineetiin galchuuf kan nu gargaaru teekst kan jedhu san tuqneetiin jechuudha. Inni lammaffaa ammoo effeektiidha. Effeektii yookaan halluu viidiyoo keenyaa effeektii yookaan ammoo halluu viidiyoo keenyaa bareechisuuf nu barbaachisan effeektiiwwan garaagaraa CapCutiin ofiisaatii kan nu qopheessu waan jiruuf sanniin keessaa barbaanneetiin viidiyoo effeektii nutti tole kanneen keessaa barbaanneetiin akka barbaannetti ittiin fayyadamuu dandeenya jechuudha. Gara duubaa yoo deebinu overlay kan jedhudha. Overlay jechuun viidiyoo keenya irratti footoo fi viidiyoowwan garaagaraa gubbarratti galchuuf kan nu gargaarudha. Itti aansuudhaan kaapshiniidha. Kaapshiniin immoo barreeffamoota garaagaraa viidiyoo keenya irra galchuuf kan nu gargaarudha. As biratti immoo itti aansuudhaan wantoota wal fakkaatantu jira. Sanniin keessaa fiiltarii fi adjust kan jedhudha. Fiiltariin kalarii viidiyoo keenyaaf CapCut ofumaa hojjetee qopheessedha. Akkaataa viidiyoo keenyaan yookaan immoo viidiyoo keenya waliin hin deema jennee yaadnu fiiltarii keessaa filataatiin galchuu kan dandeessisudha. Inni lammaffaa immoo adjustidha. Adjustiin immoo garaagarummaa fiiltarii waliin qabu ofumaa adjust goona. Kalarii fi waan hundaa nutu adjust godha jechuudha. Itti aanseetiin stiikariidha. Stiikariin immoo mallattoowwan aayikanii fi aayikanii garaagaraa as keessaa argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf nu gargaara. Mallattoo laayikii, sheerii kanneen as keessaa akka barbaannetti argachuu dandeenya. Gara duubaatti yoo deebinu itti aansuudhaan aspect ratioodha. Aspect ratio kan jedhu san yeroo tuqnu aspect ratioon sooshaal miidiyaa hundinuu istaandardii mataa ofii qaban. Istaandardii mataa ofii jechuun saayizii viidiyoo fudhatan kan mataa ofii qaban. Amma fakkeenyaaf tiiktookii keenya irratti viidiyoo gadi dheerate argina. Saayizii isaa 9:16
kan arginudha. YouTube irratti immoo 16:9 kan arginudha. Instagramiinis akkas reeshoo ofii waan qabuuf istaandaardii isaa as keessatti filataatiin sooshaal miidiyaa tokko irratti poost gochuu dandeenya jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo mallattoo argitan kanneen keessaa itti aansuudhaan mute tajettu tana ilaallaa jechuudha. Mutiin tun maaliif nu gargaarti jennaan viidiyoo keenya tokko taayimlaayinii keenya irratti egaa akkanatti galfinee booda sagalee isaa balleessuuf yeroo taanu isuma sana yeroo tuqnu unmute barreeffamni jedhu nuu fida. Achiin booda viidiyoon sun sagalee takkas hin qabaatu jechuudha yoo bannu. Yoo garuu unmute san gara mutiitti deebisne viidiyoon sun sagalee qabaataa jechuudha. Kanaaf nu fayyada. Itti aansuudhaan ammoo mallattoo as biratti argamtu tun mallattoo maaliiti yookaan ammoo maaliif nu fayyaddi jenneetiin yoo ilaallu mallattoon sun kan nu fayyadu viidiyoo keenya akka barbaannetti akkanatti bal'isaatiin ilaaluuf eega edit goonee booda akkanatti bal'isnee ilaaluuf nu gargaara jechuudha. Deebisuuf ammoo isuma dadhabaa mallattoo tana tuquudhaan viidiyoo san bakka qaraatitti deebisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf nu fayyada. Barnoonni guyyaa jalqabaa keenya kana fakkaataa. Viidiyoo kana like, subscribe gochuudhaan kana fakkaataa. Viidiyoo kana like, peejii kanas subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa.